Yaa Rabbi yaa Allah yaa Rabbi gaa darbiifiti. Abbaaliina. Oh, seenaa mee? Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi Akkam wabarakatuh. Seen. Ay silaa ati huccuu sana uffachuu kaate. Du'aan keenya qeebalamteen isaa yaa'oo. Yaa Rabbi khayruman godhi gaa. Silaa hireen qoota rabbiitii gaa. Baguma manguddoo fuutee geessitee nun qaanyessii yaa waguma kubaas hin ta'e. Isaan kuttee mucaan kun hangaamaan dhufne dhiiroo. Dadhabnee rabbiin kadhannee. Xayyaarri kan illee nagee biyya ture jira warra boodaa kana keessa jiraatu. Oo jarama boo jiruu nama jiraachuu danda'u qoy isaan keessa jiraate. Biroo maal hojjetaa too? Tanii wal bira dhaabbanna kottaa waa hundaanii wajjin jiraanna biyyi teessanii. Dhufu jira. Maal ta'an dhiiroo xayyaarri illee kan duraatti illee nagee biyya ture jira. Ammoo warra ammaa kana keessa jiraatu. Ani illee marsaa kiyya ni hojjeta marsaa kiyya ni hojjeta. Ani illee kiyya naa dhufee jira. Dhufee? Wayii saayibni kiyya kun maal mana jiraate? Ilmaan armee baga galtanii duraa si yaanne akkam jirtanii wal bira dhaabbanna kottaa waa hundaanii wajjin jiraanna biyyi teessanii. Kan na boonsitu anis biyyan qaba. Biyya too yaa harmee biyya badhaatu ilaalime. Jaalannee wasirraan fagaanne. Oo. Ilmaan armee baga galtanii duraa si yaanne akkam jirtanii wal bira dhaabbanna kottaa waa hundaanii wajjin jiraanna biyyi teessanii. Yaa Rabbi yaa Allah yaa Rabbi gaa darbiifiti. Dabbamaan bikkuma fadhee ba'a. Yaa Allah yaa Rabbi jabaa. Dhuftee talatee. Abbi Foto dabbe usta. akkin jeeti. Baaba Oh. Maal taate? abbi Oh. wayii siima jeeti. Naayima kaaduma maal ogumee ka abbii abbii jechaa oolte. Barnumaan sodaadheeti baaba. Dubbadhuma. Baay'ee heerumuufi. Heerumuufi. Ee baay'ee heerumuufi deema. Hayto nama duba guddistee ati baabiyyee baabukkaa maarree jettaasi. Eessa silaa mucaan haajuu? Baaba gurbaan nama akkam seete miskiina kana. Miskiina hoggaa jettu mee afaan Oromoo naayin miskiina kan? Jechuun nama haalaa fi amala qabu gaa. Duraanuu akkanuma jettee naan himtu duba dhibdaamti eessa mucaan silaa? Asuma baaba dhiyuma sanaati amma biyya alaarraa dhufe. Maaliin dhageessa? Biyya alaati. Ee baaba biyyuma alaati. Akkanatti si beekaa bariyaan talatiyyaati. Haayee an baaba siin boonsaa bar intalti ta'e ganaan itti boontaa. Akkami silaa intalatiyya gurbaan ilmii ni qaba? Ee ni qaba abba. Imaanaa fi baadaa ni qaba? Ee likki qaba. Akkana kaan talatiyya bikka jiitu nu seente akkam? Egaa abba siin boonsaa bar. Bar tanaafiin bar dur gurbaa amma dura dhufe san siqannuu didee bar carraa kanaatti dhufa jee. Yoom duba wal nu barsiista nama alaa biyya alaatii dhufe kana gaa dhalaan isitti jarjarti. Hin tursiisin egaa boruu boruu tana gaa wal nu barsiisi. Horii jettee baaba. Hayyee hayyee. Bishaan qabbanaa kam? Bishaan qabbanaa fakkaata. Ay bro, maal irra waltaatan olii ilaadame? Kalee egaa wanni irra waltaane akka mana isaanii boru dheynu. Achirra waltaane egaa abbaa isiitis ittiin ta'e girtii misiin. Sababa irra waltaane egaa har'aati laazima deemuu qaba har'a. Awwa akkas taanaan rabbi si haa laffisu gaa abbaan isii haadhi dhaabeeti sanuu. Akkam hoggaatti? Hoggaan jiru gaa abbaan isii manguddoo meeqa deebise abbaan isii sammuun isaa kanaan daleete abbaa kiyya. Maallaqa ammoo? Maallaqa ammalee sossoosu jalaa. Manguddoo ari'ee deemu dura. Manguddoo qiimaan ariineen jeeboo ilmoo isii fuudhu dhufanii. Bakka egaa diroo naaf kannuu faari'uu mala maal asiis. Toona too akkasumaaf laaleen ta'a. Laazima miti Rabbi si haa milkeessu akkas taana akkuma afaan keetii kana si haa godhu. Abbaan isii maaliif akka maallaqa fadhu hin beeku bara namni sanattu. Maallachi dullachi sanuu. Mola agartee. Ammaa asoo jirraa miti umri dheerattii bara. Ni bilbiltee? Laazimaa mi wati sanatti. Mee haasofsiisi mee. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Waalaikum salaam warahmatullaahi wabarakaatu. Akkami ati hoo? Nagee alhamdulillah. Atoo akkami? Alhamdulillah gaa yaada kee malee. Anilleen akkasumaati. Akkin jeeti. Abbaan kiyya si eegu jiraati gaa hin turin hayyee. Abbaa kiyyallee itti himeetiin jira. Itti himtee jirta? Bakka hayyee itaati. Anuu ammaan tanaan shaawaraa bee hin dhufa silaayisi. Uffata hoo akkamiin uffadhame? Gaafi bareedduu na gaafatte. Garuu abbaan kiyya kofoo gabaabduu, kofoo jilbarraan uraa, waan akka kofiyaa kana kana hin fadhu garuu. OMG! Bakka akkas taanaan gaa waan eegaa tiyyatti waan hin goone hin qabu dhiisi gaa. Hay silaa ati huccuu sana uffachuu kaate? Qabaasaati amma dafii koottaayyee. Okay bakka ammaan dhufa amma amma. Awa dhageessee liinyaa waan akka dhageessee. Faatiraan kiyya keeppii fi waan kofoo shoortii minaan tana hin taatuu fi uffatin hanga itti hedduu. Uffatee dhufti jechuudha akkasii. Wayyaadha kanuma marxoo uffattee hojii hin jeen. Atoo kan asirra ni marxoo jetta. Bakka amma uffata baafachuun qaba yeroo. Hin jirtu wanni kabboonummaa. Intalattii akkami gaa gurbaan tureeti hafe. Haadha futtuun jira jee bara abba. Amma karaa jiraan Dawwalteef haa. Eh. Kunoo isaan sahaa. Mee banirra. Hayyee abba. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Seena. Akkam eebba? Nagiyaa. Fayyaa. Nagaami. Amansaa Fayyaadhaami. Nagiyaa. Akkami? Nagiyaan dhuftanii. Fayyaa nagaan dhufne alhamdulillah. Ilma kiyya kan si adeemti duraan nama badaa tokkoon si se'e bar. Eebba. Akkam koo ilma kiyya biittee ormaa. Biitii ormaa bareedduudha gaa. Afaan goggogaallee si laagaa goggee sheekame. Ndeeti. Sodaa fidiitii hottu gaa. Dhiisi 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 abbaa dhiisi. Dhiise uumaa fiddee dhuftu. Sabaa maal Uumaa uumaa. Galatiyya hooga kana qabiiti. Gurbaan nama jiidha fakkaataati. Xiqqoo tana baasaniituma guddoo fuudhanii. Hoo sodaa fidiif hottu. Kai fidiif hottu afaan goggogaa mucaa namaa si laagaa goggeessine. Ilma kiyya akkamii haa biittee ormaa akkam jetti bareeddumaa fi. Biitii ormaa bareedduudha abbaa homaa jettu biitii Yoo ormaa. silaa bar namni asittis dalagateetu isinuma jiraata tureeti jiruma tanaatiitu beeka biyya namaa tana keessa nama oofa. Ee kaatee beektaa jiruun tokko tokkos haa mijoof jira haalli gisee bees. Egaa tanumaaf hin jee nimcooti yallee bar akkanuma silaaleetumaan duru qooqaas gisee isiin naa himtu. Ol seenuma keetittiin duru naa ta'e amalli keeti. Kanumaaf hin kophaa kottu siin jee bar. Ee bara duraan nama wajjin waan akka manguddoo qabadheetiin dhufaa isiinillee jennaan. Dhiisii jee kophumaa haa dhufu. Ee lakki abbaan kiyya kophuma isaa dhufuu je'ee jette. Ee Akka isaatus kaanarra guyyaa duraa akka isaa haasofnee walitti deebinaa yaada ijoo qaba jeetumaan. anis akkasuma jeeti yaadee itti hime micoo bar. Hireen qooda rabbiitii miitiraayis. Ilma kiyyaa seegaan qaqqaanfatin intaltin isteetiin siin jeeti. Uumaa Maqallee siin gaafanne maqaan kee eenyusa? Maqaan kiyya Jawaari. Jawaar eenyuti? Jawaar Maammadi. Maammadu maganta keenyaa kana moo? Ee Yaa warra biraa mataa godhuufi bar gaafanni du'ellee bar hoola sadi binneetiin bar mataa kiyyatti bar asi qallee boo nama akkam seete nama gaarii akkam. Abbaa kiyya moo? Ee Abbaa kiyya ni jiraan duuniyaa bara. Maammaduma Yuusuf ma baantaami boo? A'aa. Hii. Abbaa kiyya Maamad Abdurumaanii bara. Oo Abdurrahmaanuma gadda kee gadii kana baantaa? Ni beektaa isaas? Hai boo ijoollummaa wajji guddannee mi boo wajji mana barnootaa takka qaraane horofa kana lallaaqqachaa. Abbaa kiyya wajji moo? Ee boo nama gaarii akkam seete boo. Bara abbaa kee bar gaafa ijoollee silaa numa janneeti bar silaa ilmaan keenya waliif kannine numa janneeti kunooti rabbiin gaa akka fedhe qaba waliin nu fide. Egaa abbaa. Taangi attalatii yaa kottu asii gurbaa biraan. Lakki abbii dhufee qoy. Ayyaa adeemseen yaa. Ilma kiyya biitii ormaa gaa darara qabdiiti akkam silaati. Biitii ormaa gaa silaayis namni takka biyyaa ba'e akkasuma akkam gammachuun jirtutti yaadnis ni jira. Akkasuma alhamdulillah guddoon biyyuma san gattu deemuu. Sasillee gaafanne biitii eessa naan jette bikki irraa dhufte. Biitii asuma bara ollummaa keenya kana Keeniyaadha. Maal boo Keeniyaa? Hai ee abbaa maali Naayiroo goota rakkoo qabaa? Maali abba? Mee deebi'atee suulaa tana afaan bawa. Naayiroo Afrikaa tana jettee boo? Ee abbaa. Eegi gaa badhaasa naa qabdaatiin hin dhufa. Maali isa deemta? Badhaasa naa qabdaa jeen hin dhufaa qoy walii seena. Har'a du'aa hin qeebalamteen saa yaa'oo. Yaa Rabbi khairu mun godhi gaa. Haatee baatamu hin baatu. Abbaa maali? Hayi bayi sin maali waan teessu dura taatu ni gartaa jaa. Ulaadha. Hayi bayi gabricha. Ana ana ati nana sawwaddaas. Baastee asii dhuftee ala wal mari'atanii jalloo rakka walii tun. Hayi. Ana sossobani manguddoo ammaan na seeni anaa kan. Hayya. Haa baatu qoy isinis gatti. Naafis yaa. Hayi tunasii malan abbaas ital. Italli naan baal. Hoggabbame. Hayi. An gurbaa wayiin qaba seetii kana siin jee ati Afrikuma tana as naa fiddeeti as malan abbaasta. Abbaa bar akkin jee jaalalumaa bar. Jaalala. Jaalalte taa duraaf teete jaalala kanaa jira intalati. Hai abbaan teete gaafa gaafa ol fuutanii sanii yaadattu gaafa. Yaata gaafa si ta biddeenni gaafa biddeenni sumuuniitti baan taati zamana keessan biddeenni qarshii shantamii kanaati ammaan tana kana naasuu ta haadhateetii fi kiyyaa. Duba teetumara dhaabi ilaale haa duba abbii. Yaa zamanni saniif zamanni kun walitti hin deemu yaa mucoo hin shawwadamin an sitti hime. Hinumaa teesseen naammoo kortaa. Amma tuni ta miti malee ta gaafasii bar jaalala dhugaa jira. Hai abbii tiyyatuun duba maali duba? Mee gaddee mi'aatee gaafa. Tiyya tana mi'ooytu akka ajaa'ibaati. Naan moromtiisa tun. Hayi. Mee keessootuma kanaa hunduu hin eetan kan irraa dibsi niiraan amata lama guutuu niiraa asirra hidhee deemu jiru. Tanallee na baasisiista tamiin hin baasu jee. Hayi Ati maali koo kanneen abbaa? guddoo fuudhaaf hin deema hayi mee deebisisootuma kana. Maali abbaa? Hayi mucaa fuudhuma tanaa na fiddee taate biyya alaatti naan jetta. Osoon asii si dhiitee sun kon balchine keessootaa kana fuudhi bahin irraa gadi. Deem deebisi maallaqa kiyya. Hayi. Afaan dhaabdee teessenuu. Lina, inta maal taate? Maal taane? Inta maal taate boo'ee jirta bar? Maal taane jiba? Osoo laalee si arguu maal taate? Abbaa kiyya gaanii beektaa mi amma? Maal si godhe eegalee maal? Abbaa kiyya haala irraa dhufe sana. Kan hin siine sana. Oo kaasan. Mana yaaminaan jeeti afeere eegas boodi mucaa namaa qaanyeessi aree. Duba kana jettee bocha? Amma eessa deemta duba? Kookaa bitee filee deebisinaan jenna deebisi. Amma deebisuu deemta? Ee deebisuuf hin deemu. Deem deebisi bakka tanaan ta'e boo'ee naa sirraatti dubbata. Fokkisaan bareedee kijibni dhugoome haqni taa'ee gate. Yaa gooftaa dukkanaa jijjiirtuu ifaanii kennan tuffatame kabajamuu dhabe. Ibidda dhaamotaa bishaantu dheebotaa ibidda. Naayiroobi Afrikaa tana jettee boo? Ee abbaa. Eegi gaa badhaasa naa qabdaatiin hin dhufa. Maal eessa deemta? Badhaasa naa qabdaa jeen hin dhufaa qoy waliin seen. Haatee baatamu hin baate. Abbaa maali? Hayi bahii siin maali waan teessu. Kennan tuffatame kabajamuu dhabe. Ibidda dhaamotaa bishaantu dheebotaa. Yeroo isaanii hiikoo maalirra gahaa Ni qoy dawwaleetiin gaafadha. Hello bro. Lakkii boo adeero. Abbaan miciyyoo warra naqaanyeessee miti adeero kabajaa horkee jira bar. Dhiisi boo waa hundaa otoo gisee dhufne asoo namni ol bootiin gara ulaa duraan jira mee. Ayya ayya. Eenyu boo? Dhufne gaafoo habibi. Nagaa nagaan dhufte. Akkami ararra? Saayibii maal si jee gadiin talaa mee dheeyitee dhufte maal fakkaate haa akkam taate hoo? Amaan adeero tisa diraamaa akka har'aaf takka ilaaleen beeku sin jee bara. Maali maal si godhan hoo diraamaa hunda? Abate si warra soddaa kun dhaqan soddaan taayyeetiin dhaqeemi. Ayee. Na sodaachisee na ari'ee jaarsi. Na ari'ee. Waan arii walii lamaa miti adeero. Achi dheeyitee achi si ari'a? Arii walii lamaa sibiila wallee gaaf dur mana keessa kaatee sana gabbaasee na galaan fiigu sibiila. Sibiila ammoo sanuu? Sanuu sibiila gurguddaa na haa kam seeta. Hayee. Diinaa nama maal jetti duuba? Diinaan maal jetti guuta keessii gabbaatee maali abba jettuun deemna irraa nu wajjin isii firraa biyyaa qotteeti. Wayyaa rabbi abbaa maal maaluma kadhate filannoon deemni? Amma dhiisi mee maal tana mataa dhukkubu jira ati firraa isii ciisa amma. Hayyee deem rafi gaa boo saahibii maal goote silaa. Silaa hireen qoota rabbiitii gaa. Baguma manguddoo fuutee geessitee nun qaanyessii yaa waguma kubaas hin ta'e hoo. Mee deem rafi mee booda haasoo hin hawan. Anaa ana badee ajaa'ibuma tunarra amriin na qabatte. Eh? Eenyu boo? Abbaadina. Oh seenaa mee? Alaikum. Waalaikum salaam tullaa Akkam barakaatu seen. Nagaa. Nagee wallahi fayya. Fayyummaa. Alhamdulillah. Yaa abbaadina. Ni jirta. Numaan jira. Nagee wallahi. Maal taatan har'a? Maaliin beeksisa boo asiin coon waan taane natti oofanii mi boo? Haa. Hay manguddoo dur neessa yaanii saasumaa baasan abbaastee Mucaa maal qalbii. alaa dhufee naan jette sa amala kiyyan beektu ati. Amala keenumaan beeka. Hay alaa dhufee naan jetteetiin barasi mucaa kana jee maallaqaan takkaan baasne naa maallaqa jaalatu osoo beektu fuudhee soodaa ergee mucaa nunu Afrikuma tanaa hin dhufeen jiru Naayiroobii Keeniyaa ta'a. Ilmoo maa qalbii firaa cabsita duba abbaadina. Akkam jechuu kee Booyaa deemtii ba. Hay aadaa Amma naa taasise. sirraatti dubbata jeenitiin ka. Hay aanaa hoo hay na hiraarsite nan ga'u. Si hiraarsite illeedha. Amma soodaallee deebisinaan jee jette. Namni kun beektaa ati waan fedhallee ta'u maallaqallee yoo fedhanillee beektaa namni walii obsu qaba. Ammallee waan siin galiin takkaa jira beektaa abbaaliina. Moo kaartaa addan beekne isiin. Kaartaa ni beekta. Amma naafi ati nama lafa bubbuleemi. Amma beektaa haallinis akka durii garagalee jiraati. Namni kun beektaa zamanni amma ijoolleen Nurraa ilii qabdi beekta. Eh. Abbaaliina akkasitti hubadhu yaada ilmoo teeti. Waan siimuu qaba. Ati immoo hiijiitu mana dhagaye. Ayyee. Tiyyaa siimaa beekte. Ayyee. Kana maatii mi waan namni jeem tiyyumaan siima. Ayyee. Ani gaafaan kana yeroo garte Eh. namaan an jaaladhu na dhorkaniiti. Eh. Namaan an silaa kadhuka. Eh. Inni sanumaan qabu ja'aniitiin Eh. akkasitti isa sana dhorkanii gurbaan kun biyya alaatii dhufee gurbaa kana heerumuu qabdaa maallaqa qaba. Warri keenya maallaqa kana kadhanne. Hin ta'uu ilmooyyee isaati jedhanii na dhorkanii akkasi ka biyya alaa gaafas biyya alaatii dhufe jedhanii dureessaa wayii qaba jedhanii itti na kennani. Ana ammoo waa dureessa dureessa jedhanii itti na kennani amala isaatis waan beeku waa walii waliis hin taane akkasumatti torbaanuma tokko waliin ture. Akkasi hireen maallaqa hireen akka hiriyaaf hin taatu beekta akka hireef malee. Akkas yaa abbaa kun osoo keessaan dabreen siin jedha. Yaa abbaa liinaa kun anilleen akkasiin ta'e ilmoo tana ibiddarra ofirraa hin buusin yaa abbaa liinaa. Anumaan micoo ofitti aarsee ofirraa ari'e. Tiyya sana guyyaa garaa kana hundaan na badaamee dhiisee abbaa. Yaa dhiisimee akka isaaniitti hin boo'iniiti. Anumaatu intala tiyya jaalla isaanii jidduu seenee hiree isaanii laaqe. Mee qoy mee haa dhuftuuti isii tanaas araarfadheetiin gaamcaa isaa dawwaltu. Waan meenyaaf hin jenne beektee duraan isaanii miskiinummaa tanaan dheessaayin kana jee rabbiin namaa dabarsa. Warri akka kiyyaatis gandi nima jiraati. Isaaniif illee barnoota taati. Mee anillee barnoota naa taate haa dhuftu mee micoo tana araarseetiin dubbisa. Dubbisee. Abba. Kootu mee intalati. Kootu mee maallaqni seetumaa kootu mee gattaati. Maali? Yaa boosillee aarseeti mee kootu gaa. Wallaalumaan nu godhe beektaa duraanis. Kanaafuu waan takka yaaddawiniiti mee mucaallee amma nagee harka dheetiin hin dubbisa. Mee telefoona keetiin dawwaliif. Hayyaa. Dawwaliif ittiin hin dubbisna. Abbaa liinaa. Hin teessu. Akkas annin deema. Maali Jaarsan irraa jarjarte? hin qaama dhiqa. Ayyee ani Qaamni deemna. iskuulaa jira. Ayyee Hin deema nageetti. Ayyee rabbi haa tolchu. Yaa abbaa. Dawwali meetti. An dubbisullee ni sodaadha yaa abbaa. Omaan asirraa dubbisaati ati itti dawwaliitumaas kan. Hayya hoo yaamu jirti. Yaamu jirti. Silkii mucaa kana iyyuu jirti isa. Awwa saahibii silkii danda'e iyyuu jirti. Waa inni rafee yaa mucaan kun haaraan. Awwa Jawaar. Jawaar. Silkiin dawwalam jirti yoo. Silkiin dawwalam jirti bara. Dubbisi mee maal laalee Liinaadha boo hoo dubbisu liinaadha. Liinaadha. Awwa isaanii mataa dhukkubsee dhufee miti mana faasiraas dubbisi mee Dubbisi mee xeeruma toon olti abbalessa xiyya. Awwa dhiisi haasaa maal ta'a yeroo. Silkiin irra cufamte yoo. Yaa waan kaasuun saa mee mee amti mee laalime. Itti deebisuu mee? Deebiste gaammaa sinoo namarratti hin cufu hoo. Qabi gaamee xeerii toon oltu dabala dubbisi mee oolu. Hello. Hello, salaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Akkam ilma kiyyaan abbaa liinaati. Nagaya alhamdulillah. Yaa boroof osumaan aarseeti nin jarjare beeyte naa haara qabu. Sa'aatii sana dhufteeti gaa manguddoos fidatteen dhufne iddoon akkaanaan siin jee irraanfadheetumaan siin lole. Homaan qabu abba. Mucoo osumaafin kannaati karaas guuttadhuuti manguddoos yaammadhu. Manguddoo fidadhu Ee homaan yaadii yaalma kiyya siifiin kannaa. Ee manguddoos fidadhuuti kootu. Hayyee abshir baaba. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Hayyee waalaikum salaam. Wanni nuti argitan jechuudha bakka. الحمد لله الحمد لله مسكانا أنت Eh? Abbii. Abaabiiti abbii abbii jechaa maa oolti? Wayi. Maaluma tana dhibbana yaamaa oolta abbii abbii Heeruma jette. ofiin Heerumaa. Heeruma heeruma. Imaanaa. Ibaadaa. Inuma. Boo gabi. Ni baata bobbaa. Ni baata bobbaatu si jedhe. Ni baata. Ana rabbiin na baase ija. Ija rabbiin na baase wallaahi. Ayya na kabalaami. Miiraan qabaa wayii Ameerikaan dhufe. Ni kabaltaa jee. Ameerikaan dhufne. Naaroobii itti fidanii jira. Naaf furdee maal Shilingiin na kafalaa shilingiidhaan. Abbaa harka Shilinguma calle. keenya san kabalaa dhiis. Yaa abbaa harka calle. Abbaa harka Ka morma calle. Abbiyyee. Abbiyyee. Manaa waan qofaatu jira. Hamdii taphacha. Hai silaatii qofa. Tiyya sana guyyaa dadhagaraa kana hundaan nama daamee dhiisee hafe. Abbaa. Hayyee abshira. Mucaalleen nama gaariidha. Warra eessaati? Anaa jaa jettu. Uleen jamaatana. Diyaaspoora nama. Irraa qabna. Aruusichaan. Abbaa siraa qabna. Abbaa. Yaa waa fi. Yaa boo hiikkee bara annumaa sodaachise. Maali? Eenyu jirtu? Awwa saayiba kiyya tokko ni jira waan. Duba namni filaawarii kanaatti qabbala nama. Hai. Mukaayyaa himatiin samma. Beekamaadha. Noga saayiba kiyya eerpoortiitti kana qabatee na eege. Maal fakkaata isinitti milaala? Kanaan nama geeballa nuti. Istaandii gubbaa kaa'anii manoo kanaan na taqabbalu jira saayiba kiyya. Ah, wayi akkan si fadhu bara. Qaa. Cuwaare. Cuwaariyyee. Cuwaar. Kat godhi kat godhi. Kat godhi. Laayisni asis asis Laayitii lamee lamee ashii deebisaan. Kana Maal? Waan nama lama guutuu hidhee taa'u. Wanni galti galchuu qabdu baate ollaa tan amma ollaan tun gaariidha. Nama gaarii ollaa ollaa gaarii qabaachuun. Ollaa gaarii. Alla maallaqa nama fedha abbaa kiyya kun. Abbaa keessa maallaqa akka yaa fedhamu. Yaa mucaan xiyyeetunis bultii numa feeti bara. Amma haasaa keenya irratti mee diraamaa kana amma usulee dalaguu osoo hin taane diraamaan kun waa hedduu of keessaa qaba. Waan ajaa'ibaa amma nama tokko tokko abbootii keenya keessa nama maallaqaaf jee intala isaa gurguru jira. Jechuudha. Maallaqaaf jee warra intala isaa gurguru san rabbi warra akka isa waan. Abbaa kiyya kanaas gaa. Imaanaa ibaadaa likkitti itti haa Itti haa kannu. Akka illee siyaatootis. Hagguun jooga imaanaa ibaadaa saniis numa jirti. Taanis.